Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube chaanaala Haliima Orootu, welcome. Shama harka fuune, hundi keessanuu nagaya, rahmanni rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Alaaf biyya keessaa, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, amantii, kutaa, gandaa osoo waliin qoonne, hundi keessanuu baga jiraattanii. Hordoftoota kiyya, warroonni hanga ammaa maatii naaf taatanii subscribe, like, share, comment barreessitan, galatoomaa, galanni keessan dachaa haa ta'u. Ammallee naaf jiraadhaa, ammallee like, share gochuun na gargaara isiniin jedha. Maal obboleeyyan kiyya, like shareiin sakandii xiqqoo isinirraa fudhata. Like gochuun garaa isin nyaate, share gochuun garaa isin nyaate, like godhaa, share godhaa, na jajjabeessaa. YouTube chaanala kiyya, viidiyoo kiyyallee daawwadhaa. Sa'aatii akkanaaf guutuu subscribe illeen amma rabbi wajjii galanni haa ga'u, amma 1000 guutuu ka'eetiin hin jira. Addaffaa sanallee 1000 naa guutaa. Viidiyoo kiyyallee hanguma sa'aatii isaanaaf guutuuf na gargaara, naniifatina isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, warroonni YouTube chaanala kiyyaaf haarawaa taatan, gara YouTube chaanala kiyyaatti dabalamu, subscribe, like, share gochuun maatii kiyya ta'a isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, warroonni subscribe naa gootan, comment jalatti barreessatii "Maatii siif taane jirraatis, maatii nuuf ta'e" jedhaatii comment jala barreessaa. Maqaa keessan argadheetiniin haala salphaan akka subscribe isinii godhu, like isinii godhu. Maaliif, nama kamiifuu subscribe godhaa, like, share godhaa fi keessumaayyuu hordoftoota subscribeiin isaanii gadi aanaa ta'e jechuudha, akka kiyyaa ka 1000 qabu, ka reefuu 900 qabu, ka akka kiyyaa kana jechuudha, ka 300 qabu, ka 200 qabu, warroota akkanaa kanneen kana, ka subscribeiin isaa 2000 gadii kanneen kana subscribe godhaa, guddisaa. Warroota gugurdatee osoo hin taane, ka ganaa lafaa ol ka'u kana akka guddatee boru warroota lafaa dhufaa jiran, warroota harawa banate akka share godhaniif, akka subscribe godhanii jajjabeessaniif, YouTube channel kee subscribe godhaatii naaf guddisaa, share godhaa naaf guddisaa. Insha Allah, rabbii wajji yoo rabbi jedhe, warroota na duuban banatan, warroota subscribeiin isaanii xiqqoo ta'e, share godhaa fi subscribe godhaa fi insha Allah ammallee YouTubeiin kiyya xiqqaadha jedheen dhiisu, subscribe godhaa fi share godhaa fi ni gargaara jechuudha hanga hin danda'etti. Insha Allah, rabbiin nu haa laaffisu. Nama wal waanyu miti, nama wal gargaaree wal jajjabeessee wal guddisu rabbi nu haa taasisu. Egaa viidiyoon kee kana irra qabadhee dhufe waa'ee haadha shaneeti. Haadha shanee siifuu namni hin beekne hin jiru. Miskiina, garaa nama nyaatti. Namni ilmaan qabu namaa rifataa, namaa yaadaa, namaa nahaa jechuudha. TikTokiin isii maraa lama adadaan TikTokii kiyya irra seenuun report narratti godhanii, adadaan live seenuun amma qaata report report narra godhanii, amma immoo narra cufanii jiranii jettiin, narra gubatee jira jetti. TikTokii isillee follow godhaa fi like, share godhaa fi haadha daa'immaniiti. Namni ilmoo dhalee beeku, namni biyya namaa keessa jiru, biyya namaa kana keessatti rakkisaadha, akka biyya ofii sanii miti. Biyya ofii keessattuu rakkoodha, biyya ofii keessatti illee rakkoma. Namni waa akkanaan miidiyaa kanarratti afaan hin banu, akkanaan miidiyaa kanarratti viidiyoo of waraabee gadi hin dhiisu jechuudha. Faayidaa barbaada. Hin beektanii, jireenyi biyya namaa ulfaataadha. Ilmaan takka wajji iyyuu dalagatuun nama rakkisa. Ilmaan afurii kanaa wajji ofii ilmaan kana dhiitee guddisti. Osoo kanumallee ilmaan ofiitii Pampers bitattee, aannan bitattee fi YouTube chaanaala illee, YouTube chaanaala Siifan Haadha Shanee ka jedhuun banatteetiin hin jirti. Gargaaraa, subscribe godhaa fi like, share godhaa. Yaa obboleeyyan tiyya, yaa Oromoo tiyya, qaalii tiyya, nama akkanaa kana gargaaruu qabna. Rakkataa akkanaa kana, namni ilmi tokkooyyuu guddisuun hangam hanga bu'aa bahii hedduu nama gaafatu, warri ilma qabdan ni beeytanii jechuudha. Kanaafuu jabeessaa gargaaraa. YouTube channel isillee yeroo gabaabaa keessatti guddisaa fi subscribe godhaa fi asin dura YouTube channel abbaa manaa isiitiin banatte tokko qabdi. YouTube channel sanaan subscribe godheefii jira. Inshallah, amma kanallee subscribe inni godhaafi. YouTube channel san emailii isaa wallaallee dhiifne jetti. Kanaafuu amma haarawa banattee jirti. Deematii subscribe godhaafi. Siifan Haadha Shanee jedhaa barreessati search godhaati subscribe godhaafi isiniin jedha. Inshallah, anillee yoo keessa seenetiin YouTube isii search godhe, TikTokii isii jala seentanii YouTube isii argachuu dandeettanii, keessa seenee search godhee yoo maatii ta'eef, anillee jechumaan viidiyoo waraabee isinittiin ni agarsiisa jechuudha. Haaluma salphaan garuu yoo barreessitan isiniif bayaa. Gargaaraa, jabeessaa. Ilmaan afur guddistii, jireenya biyya namaa kana keessatti waa hedduutu jira jechuudha. Biyya ofii keessattuu rakkisaadha. Rabbiin isin haa gargaaru. Hunda keessanuu wal gargaaraa, wal guddisaa, wal jabeessa. Anallee jabaadhaan jajjabeessaa, inshaa Allah. Rabbiin nama wal gargaaree tapha guddaa bahee wal guddisu Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota kiyyaa, hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay'ee baay'ee nagayaan naaf tura isiniin jedhee jira.